harkaaf luka ishii sireetti gadidhanii achitti qorra kana hin beektu qorri kan bichaan lubbuu keessaa baasu ka'e baay'ee tokko dhukkuba dhugaa dubbachuudhaaf adaraa keessa namni ishii beeku yoo jiraateerree akka carraa maatii ishii argani haa dhaga'anii obbolaan ishii argani jechuudha namoonni ishii beekan sheer gochuudhaaf namoota baay'ee biraan ga'an siniin jedha. Kananni fuula keessanitti sagaleedhaan bahee dubbadhee fi rakkina cimaa tokko adaraa waaqayyo waaqa si jiraata na biraan darbinaa sheer godhaati namoota baay'ee biraa akka ga'unaaf godhaa adaraa keessan adaraa keessumaa namoota foolersii guddaa qaban bira akka ga'u akka warroonni sagalee namaaf ta'ani akka bira ga'e sagalee micoo kanaaf ta'an hin barbaada akka carraa ta'e kaleessa mana hakimii Saudi Arabiyaa keessatti argamu dhaqe madaamii kiyya wajjin dhaqe micoo keenya Itoophiyaa taate tokko harki namni tokko bira hin jiru. Afaan hin dubbattu micoon eessa akka jirtullee maal akka taatellee of hin beektu jechuudha. Tokkoon ishii du'aaf jireenya gidduu jirti. Harkaaf luka ishii sireetti gadidhanii achitti qorra kana hin beektu qorri kan bichaan lubbuu keessaa baasu ka'e baay'ee tokko dhukkuba dhugaa dubbachuudhaaf adaraa keessa namni ishii beeku yoo jiraateerree akka carraa maatii ishii argani haa dhaga'anii obbolaan ishii argani jechuudha namoonni ishii beekan sheer gochuudhaaf namoota baay'ee biraan ga'an siniin jedha adaraa waaqayyo namni tokko na bira hin darbina adaraa waaqayyo waaqa jiraataa jechuudha waaqa sin qabe dhugaa sheer gochuudhaani nama ta'u nama gargaaruudhaaf nama ta'u qoftiyyuu gaadha jechuudha. Kanaaf nutis immoo ba'u keenya beenna malee akkatti galluun beennu maatii qabnaa warra qabna jechuudha. Kanaaf warri koo shimmoo hojjettee nuuf galtii akkuma dhala namaatitti jedhanii ishee eegu. Fayyaa nuuf jirtu intalli keenya se'u. Garuu hojjechiiftu ishee geessitee mana hakimiitti gattee biraa deemte. Nama hin qabdu hin dubbattu maal akka taate hin beektu. Garuu Oromoo ta'uu fi Itoophiyaa ta'uu ishee qofanii beekani jechuudha. Akkasiidha. Sheer naaf godhaayi kunoo suura ishii isiniif hin maxxansaa viidiyoo irree xiqqoo wayii waraabee ture dhossaadhaan waraabe kanayyuu jechuudha isas gadiin isiniif dhiisa sheer godhaa adaraa keessa. Adaraa firummaa adaraa bulummaa keessumaa warri biyya ormaa jirtan jechuudha miidiyaa qabdaniin bilbila qabdaniin obboleettii kanaa du'a jala haa oolchinu sheerii godhaan isiniin jedha hordoftoota koo. Egaa akkuma beektanii yeroo ammaa kanatti ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jiranii baay'een isaanii bilbila of harkaan qabanii baay'een isaanii waa'ee sooshaal miidiyaa kana bal'inaan hin beekanii jechuudha. Osoo nuti hin beekin baay'een isaanii akkasitti dhoksaatti kan hospitaala keessatti du'anii kan immoo reeffi isaaniillee karaa biyya galuu hin qabaanne kan maatiin isaanii baay'een hin beekne baay'ee isaaniitu jiru jechuudha. Garuu waaqayyo gargaaree obboleettiin kun madaamii ishee waliin gara Saudi Arabiyaa keessa jechuudha hospitaala deemaniiti kan isheen hospitaala deemte sanatti isheen viidiyoo waraabde kun jechuudha. Gaafa hospitaala deemnu kilaasii wayii keessaati hin iyyamaa jettee suuta'een aqee ija madaamii ilaallee ija doktoroota ilaalladheetiin aqee seenee ilaalee jettee sarraatinyaa ta'uu ishee baree gaafan waa gaafadhu hin dubbattu jettee biyya isheen himattu jettee eessa akka ishee ukkuu hin himattu jettee baay'ee laafteetti jechuudha viidiyoo ishee gara biraarratti kan isheen dubbatte jechuudha baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee tokko jechuudha akkuma kanaammoo mucaan kun jechuudha gaafa doktoroota gaafattu madaamiin ishee eessa madaamiin ishee kamidha jennaan nutoo hin beennu asuma hospitaala gashitee deemte jedhanii jedhan waan sin ajaa'ibu kunoo laala akkasi araboonni amma mucaan kunoota fayyaa akkasitti iddoo namni isheen arginetti duute mana hospitaala baga gashan malee ibeeshee maal akka ta'e rakkoo ishee maal akka ta'e waaqabichaatu beeka jechaadha jarri amma jechuudha. Gaafa kan isaanii malee otoo fayyaa qabaatte mana isaaniitti hojjetti malee erga dhukkubsatte erga laaftee kunoo akkasitti hospitaalatti gatanii biraa deemanii jechuudha. Kanaaf obboloota koo adaraa keessa lafa jirtan mana jirtanitti of eeggannoo godhadhaa bilbila qabaadhaa addisiima warra biyyaa ufanii fiyyoo jechuudha dhaamsa kan ta'u bilbila malee hin ba'ina manaa gadi maaliif jennaan yeroo ammaa sooshaal miidiyaan toleera bakkuma ciistanitti bakkuma deemtanitti yoo dubbatattani namni sin dhagaa kunoo ilaala amma jechaadha. Mucaan kun haala kanaatiin dhoksitee viidiyoo waraabdee jechuudha suura kaastee TikTok ishee irratti maxxansite. Gaafa TikTok ishee irratti maxxansitu ijoollee baay'een kunoo suura isa normaalii kan argitu miti kan isheen shaashii mataatti godhattee jirtu kan dhaabbitti kaatittu kana jechaadha. Isa kuni mucaan kun hin beennaa
mucaan kun naannaa keenya ta'uun didduu maatii isheeyyuu hin beennaa jedhe mucaan tokko komentii irratti jechuudha. Sinii galee maatii ishee arginee jirra warri jettanii maqaa ishee guutuudhaan eenyummaa ishee guutuudhaan nu beeksisaa jette karaa TikTok jechuudha. Obboleettiin suuraa ishee maxxansite kun viidiyoo maxxansite jechuudha kan hospitaala. Kanaaf qabatamaatiin amma namni karaa wal bebbeeku hin dhabu jechuudha. Kanaaf suuraa ishee kana TikTok jalaan argadhe jechuudha. Mucaan maxxanse suni TikTok jala jira. Innis immoo biyya ishee hin himne maqaa ishee hin himne guutuutti garuu mucaa kana hin beeknaa ishee kanadha maatii ishees arganneerraa jedhe garuu guutummaatti hin ibsine jechaadha. Kanaaf qabatamaa akka ta'utti ragaa qabatamaa akka ta'utti aloonni ishee eessa akka ta'e maatiin ishee eessa akka taate suurri ishee akkasitti mul'ata waanta ta'eef warri beektan yoo jiraattan sheerii godhaa maatii ishee biraan ga'aa osoo lubbuun keessa jiru mucaan viidiyoo kana gadi baaste irra ga'een haala jiru hundumaa xumureettee jirti. Kanaaf iyyuu jechaadha warri isinii danda'ame karaa beekamuun sagalee ta'a. Mucayyoon amma viidiyoo kana waraabde madaamii ishee qabattee dhaqxe mucaa kanaaf furmaata akka taatu yoo gara biyyaatti galamti ta'es yoommoo fayyitee waaqayyo ishee gargaaree hojii isheetti deebiti ta'es booru nama as baatee singalateeffattu akka taatu adaraa keessanii. Kunoo argitanii haala kanaatiin biyya ormaa keessatti nama hin qabdu taanaani sooshaal miidiyaa hin qabdu taanaani baay'ee ulfaata. Waaqayyoon gaditti kunoo akkasitti sooshaal miidiyaa yeroo ammaa toleera. TikTokii nama tokkotti ol baatee sagalee naa ta'a ototte toora tokko toora lama otoo dubbatatte suuraa fi viidiyoo waraabbattee yoo of maxxansite kanuma jechuudha yeroo ammaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi sooshaal miidiyaan toleera. Garuu rakkoon ijoollee baay'ee bilbila hin qabanii. Haala qilleensattis wallaalanii afaanis wallaalanii bilbila naa bitaa jechuu baay'ee rakkoodha waanta ta'eef kana gidduutti immoo dhukkubni garaagaraa yoo isaan saaxila jechuudha. Baay'ee dararamu jechuudha. Gara sooshaal miidiyaatti otoo hin dhufiin osoo maatii isaaniif hin dawwaliin baay'ee isaaniitu haala kanaatiin jechuudha kan isaan muddamanii darbanii. Nuyis immoo dhugumadha dur akkas turre jechuudha. Hamma afaan baranitti amma haala jireenyaa baranitti harka qullaa biyya arabaa ufanii yooma waaqayyo nama gargaaree bakka afaan baratanii nagaa ofii ta'anii hojjetatanii isayyuu waggaa tokko waggaa lamaa booda aga. Kan haala mimmijeeffataa adeemanii malee akkuma biyyaa ufaniin bakka qilleensatti wallaalanii nyaata dhabanii mana hamaa tokko galanii balaa akkasiitiin mudamanii dhukkuba duraan biyyaa qabanis ta'uu akkasumas asii haalli jireenyaa itti ulfaatee haalli qilleensaas itti jijjiirame dhukkuba addaan saaxilamanii akkasitti osoo namni hin argin jechuudha. Balaa akkasiisaatti yoo mudamanii baay'ee yookaan duuteen isaanii hin beekamu yookaan reeffi isaanii biyyaan galu akkasitti kun akkasitti gatti jechuudha. Aramni hospitaala keessatti yooma waaqayyo nama tokko sammuu isaa banee garaa laaffisee biiroo jirutti beeksisee maatiin qaqqabee yoo ta'e malee fayyaa namoonni tokko du'an jennaan akkasumas firiijii gashanii dhiisuu malu. Ammayyuu kun qofaa jirti qorra kana keessa akkasitti nama fayyaa qabuyyuu qorra akka gochaa jiru hin beektu. Garuu dhugaa dubbachuu fi waaqayyo mucaa kana hin baaseen amana. Maaliif jennaan mucayyoo axxee viidiyoo kana waraabdee gallakkiste kana waaqayyo ishee eebbisu dhoksaatiin seentee jechuudha. Kilaasii isheen keessa jirtu otoo madaamii isheen argin osoo namni tokko hin argin axxee waraabdee akkasitti maxxansite waaqayyo mucaa kanarraati kakuu qaba yookaan immoo waaqayyo guyyaa mucaa kana akkaataa itti karaa ittiin baasu waan beekuuf mucayyoo kanayyuu jechaadha karaa godhee fi akkasiin sooshaal miidiyaa kanatti viidiyoo ishee maxxansitu ta'uu mala. Maaliif jennaan guyyaa ofii malee namni du'u guyyaa ofii malee immoo namni karaa hin taane hin badu jechuudha. Ammas sagalee haa taanuu fi viidiyoo sheerii godha. Maaliif jennaan namni namarraan darbee jechaadha nama beeku bira ga'uu danda'ama waanta ta'eef maatii irraa dhalatti bira ga'uu danda'ama waanta ta'eef haala kanaatiin mucayyoon kun boru nama as deebi'ee saba koo itti singalateeffattu akka taatutti sheerii godha. Anis egaa gahee koo baay'achuudha sheerii gochuu irratti. Kanaaf jabaadhaa fayyaa isin haalaatu lafa jirtan bakka jirtanitti fayyaa kan caalu hin jiru obboloota koo. Mana ba'u malee
akkatti manatti deebanii hin beekani waaqayyo fayyaama isinaa godhu bakka jirtanitti kadhatadhaa warri jirtanii warri kaan immoo warra dhukkubsatuufis kadhadhaan isiniin jedhaa ulfaadhaa galatooma.